Silmaa'u Duubaay hojjechuuf deemtee mire hojjechuuf deemtee bar garuu maal seetan nama keenya maaltu jira gana amma deemtee torbaan takka erga deemtee wanti isiin ilmoo daa'imaa miti namni hanqa biyya ofiitii ka'ee biyya namaa gaafa deemutti daa'imummaan biyyuma ofitti hafte daa'imummaan ijoollummaan biyyumatti hafte sinigalee hanqa biyya namaa uffata boorsaa keessa godhatanii qabattanii hanqa akkatti manarraa baatanitti ijoollummaan hin jirtu. Wanti hundinuu isiif ni gala kana booda isiinuu of beeyti jechuudha. Maaliif jennaan namni kana booda biyya hojii jirti waan ta'eef ofiin hojjettee jiraachuu kana booda akkas dandeessi. Itti aansuudhaan immoo amma Duubaay deemtee waan ta'eef namni dinqisiifannoonni keenyaaf ka'isiitillee afeeraa waan jiraniif akkuma nama kamittuu afeeraa jiranii bashannansiisaa jiranii haa bashannantu haa buhaartu haa gammaddu haa kofaltu san booda saa isiin barbaadetti seentee dalaguu hin dandeessi. Takkiin ati seenii dalagi takkiin an dalagi madaam anaa fi ati isirratti madaam ta'uu hin dandeenyu because saa barbaadde irratti seentee hojjechuu dandeessi. Sun isii qabattii jechuu hanqa dandeenyu himnee fi miire akkasii uummata keenya. Namni keenya gaafa dabarteef beekteen feenu amaluma keenya arraba jira waa meeqaa jira hin barbaachisuuni amma haa taphattu wanta haarawaa isitti ta'es namni kamuu biyyaa gaafa baanu waan hedduu haarawaa nuti ta'e gaafa kaameeraan hin jirreef malee isaanii haa taphattu. Akkoo baleetii teessanitti gorsa barbaachisaa gorsa akkoo hin jiru. Maaku shaanii toorki kiyyatu I miss you too habibti akkam ni toorki kiyya rabbi ati maal godhi jirta amma taa'een jira erga Duubaay deemte hanqame amma torbaan hin geenyemi ganaar guyyaa lammaffaadha moo sadaffaadha akkasii bakka amma bashannaniiti yoom dalagaa deemuu deemta ganaadhaan eeyyeen laal maal akka ta'e beektaa ani erganas dhufee ibin ganaa guyyaa 3 bakka jechuun viidiyoo jala buutee ilaaluu hin dandeessa si galee waan uummata kana dabbaru waan uummata kanarraa kaleessa fayyadame waan isaan aarsu waan saba kana qiqu waasa fuudhaa fi aadaa Oromoo kana balleessu waan ani hojjedhe hin jiru. Ina gartaatis ani yoon balleesse akka ati nan dhiisne beeka si galee yoon ani balleesse sibicha odoon ta'in dhimma xiqqoo si qannasume yoon ani balleesse sibicha odoon ta'in jiru namoonni akkasii na deeggaran. Dhiyaachuu adidanii malee akkasii kanatti dhiyaachuu adidanii malee kan na deeggaran jiru. As immoo bakka nani jiru kuni beeku namoonni gurguddaan baay'ee beeku mana nama guddaan jira. Wuchoo qannasi xiqqoo ishii. Beeku namoonni baay'ee mana nama guddaati. Gaasi mana daa'imaa miti si galee mana jettee waqaa gabaatti akka barbaadde taca malaallaxxuu miti. Ani immoo kana nama wallaaluu miti nama beeku. Gini an odoon balleesse innis ishiinaan jedhu atis ishiinaan jettu. Yoo agartee jiraatte muunuu TikTok kanarratti viidiyoo kan hojjetan amma erga Duubaay deemtee darbeef ka birrii uummata Oromoo akkanatti nyaattee birrii uummata Oromootiin akkana taa'aa jirti. Yemirri maakii olaaltee sammuu kee dhiisee sammuu kee bira darbee biloonni sammuu keetiin hiika jechoonni isaan naan jaa ማለት namni ati kan na gargaarte akka nani gammadu akka nani kolfuuf miti. Fuula koo gadi qabadhee jira. Isa lammataa immoo ani maaninatti kaleessa sana inni raaffadhu. Filan Duubaay seenee miti. Maakii ani har'a odoon miliyoona lakkaa'ame akkuma kana dura sitti himee si zalaalamii keessa inni raaffadhu. Jireenya kiyya keessatti kana jechuun gizee rakkadhe sana anas si bare gizeen quufee jiru miti. Gizee mataan kiyya'u agartee ittisin beektaa akkatti na agarte si galee. Garuu amma ani gadi ba'ee kolfee taphadhee waan an arge viidiyoo waraabee bakka natti toletti laayifii galee bashannanee gizee isaatii argadhee gizee isaan erga isaan na gammachiisanii erga isaan baay'inaan jedhanii taphadhodhanii jarri kun hojii dhabanii miti. Makiinaan immoo tajaajilaan hojjetamanii bishaanii miti.
ergasaanuu bay gammadi taphadhu naan jedhanii yoonan ba'ee taphadhee kolfee viidiyoo waraabee naman dabbara. Hayyee dhageeffadheen jira amma immoo isaanii wajjin haasofna. Maaltu jira seetan uummata keenya. Baay'izawwee waan ati hubachuu qabdu tokko jireenyuma keessattuu namni namaaf godhe waa namaan hin jiru. Nama waa namaa godhee nama arrabsu inni heddummaatullee takka takkaatu jira. Akkuma akka xaafii akkuma waan takka argite badaan gaariin akkuma jirutti badaanis numa jira. Kanneen nama arrabsullee numa jira. Kan numaaf qofa nama arrabsuutu jira. Gaafa dabarteefiin arrabsa jee kannuutu jira. Hagaruu sii kannee gammachuu hankee yoomin harka jee gizee hundas jala dhaabbatee sii kannu jira. Istiil ammallee Duubaay deemtee yoo rakkatte nama si gargaaruutu jira jechuudha. Si galee miti. Namni hundi tokkoo miti. Wanti hubachuu ati qabdu dura jechuudha. Isaaniitti dubbachuun duratti ati wanti hubachuu qabdu namni hundi tokkoo miti. Gaafa sii dabartee gaafa ati xurooyite caala gaafa sii dabartee waanyuun heddummaate jechuudha. Gaafa ati xurooyitee deemtu hunda namaa gad jirtaa akkaataan kee hunda nama hundaa gad waan jirtu namni hundinuu siif rifata. Onni irraa sii rifatu jira. Kammoo akkumatti fakkeessuun sii rifatu jira. Gaafa sii dabartee immoo kamtu firaa kamtu wanti addaanuu hin beektu jechuudha. Innaa heddummina isaanii jechuudha. Kasi qeequuti heddummaata. Gaafa sii dabarte waan hubachuu qabdu tokko yoo jiraate jechuudha. Kanaafuu ati immoo deebistee isaaniif deebisuu hin qabdu. Gammachuu kan kee gammadi. Bashannanuu jirtaa bashannani sa'a barbaadetti illee hojii seeni. Kayinaan siin jiru kun siinii jechuudha. Tiyaansuudhaan immoo uummata keenya Oromoo maaltu jira seetan. Micootana gaafa na bira dhuftu bakka akkanan turre harkitanii turtanii rifeensi si'uu bakka sirreeffannee maali dhiqadhuu tolfadhuu jenneen asumattu hundi keenya waan dandeenyu gargaarreeni akka ilmoo teenyatti ofitti qabne miti erga hundi keessanuu hin beektan. Aramoo dhiqattee tolfattee bireeddee bikka xiqqishoo silaa amma bikka ifii waa qabachuu ofii waa bitachuu ofiin dalagachuu geessetti hamilee isii cabsuu hin qabu. Maaliif jennaan ati har'a qabaachuu kee barte malee boru waan si eeggatu hin jiru jechuudha. Hin beektu jechuudha. Nama meeqaa jira Ameerikatti jireenya bareedaa jiraatanii gaafa maal akka ta'ame hin beekamu Itoophiyaa deebi'anii jiruu namaa gadi bakka rakkoo meeqa keessa hamaraatee jira. Ameerika irraa galee namni Itoophiyaa galee hamaraatu jira jechuudha. Maaliif jennaan rabbiitu beeka waan san akka godhu jechuudha. So namni namaaf hin gammanne namni jireenya namatti hin gammanne yoomillee jireenyi isaa tolaan ta'u qabaattanis waan qabdan hunda rabbiin isin dhabsiisa jechuudha. Isin galee namni namaaf hin gammanne wallaahi billaahi gammachuun harkatu jireenya isaa keessatti inuma gammachuu hin harkatu jechuudha. So jireenya callisimee gista callis. Okutaa ka callisi dubbachaan jira. Waan hubachuu qabda wallahi waan arkeef nama hedduu waan arkeef waan arkiteeraa dubbattaa waan arkiteeraa ragaa baata waan ta'eef wallahi jireenya gaarii jiraachuudhaaf maallaqa qabaachuu osoo hin ta'in namaaf gammaduu qabda. Mana viillaa keessa jiraachuu miti jireenya bareedaa jechuun mana viillaa keessa jiraattee doolaara qabaattee jireenya bareedaan jiraattu namaan gammadiin maallaqa yoo qabaannee namaan gammadde riskiin eessaan akka sii dhuftee gammadduun beektu mana kan kee riskii guutu alli kee riskii gabbaatu jaalala bakka rabbiin gaafa nama jaalate namni illee si jaalata jechuudha. So kana hundi harkattanii gaafa namaaf gammaddan gaafa namarratti histii yaanne jireenya kan kee qarshiin takkittiin ati qabdu barakaa qabdi jechuudha. Doolaarri ati 30 qabdu garuu barakaan qabdu eessa akka seensitu miti because nama yoo if wanti goote bareedaa miti. Anamma akka kiyyatiin jiraadha akka mataa kiyyatiin deemu nama tokkoon illee addunyaa kanarratti if madaalu jechuudha. Akka kiyyatti akka maakii tokkotti an warqiidha namni tokko nan ga'u jeen jiraadhaan. Atileen akkasi jiraachuu qabda. Hundi keetilleen biiftuun illeen jireenya mataa isiitti ani fooqii gubbarran deemaan lafarran deemu jettee yoo adeemtu taate maashaallah baga rabbisii dabarseettuma laayikii gootee bira dabaruudha. Malee fooqii gubbarraa gabbuu rabbi si haa darbu achirraa si buusu naam jechuun qabduun akka feetii ta'uu qabdi gin yoo safuu cabsite yoo amantii namaa xuyite yoo ganda namaa xuyite gorsuu loluurii ni dandeessan waan badaa yoo goote. Waan hin taane yoo goote waan safuu Oromoo keessaa bahe yoo goote itti dubbachuu hin qabdan garuu bashannana boqonnaa mataa isii
bashannana mataa isii qofa khanaman geenya yoo khadiyamtu ta'e khanaman arrabsine khashmuri naman xune yoo ta'e maal isin goote oromo tubbachuun qabdaniin hojii deemi hojjedhuun bareeda waan bareeda kun amma hojjedhu jechuun keessan akka isin jijjiiramtuu fi hojjedhuuti maallaqa qabadhu jechuun keessan bareedaadha kun arrabaa miti isin illeen hojjette jechuun hojjechuuf deemte miti biiftu nadaga hojjertaa ma hojjechuuf deemte ni hojjetta kana waan siin jaaniif warra si jaalatu siin jaa deem hojjedhu warra si jaalatu siin jaa si ajjeesu baalagee akkana ta'e warri siin joomoo warra si jaalatu miti warra sitti naafuudha kanaafuu nama si jaalatu waliin deemuu qabda malee nama sin jaalannee fi nama sin deeggarre nama yoo ati balleeste siin jan gaafa ati gammadde siin jenne waliin adeemsaa qabaachuu hin qabdu sigalee gizee hunda khajraachuu qabdu yoo nama si jaalatu qofaa fi qofaa waliin deemuu qabda annama nan jaalanne takin nama nan deeggarre maal godhaa waliin deemaa annan barbaachisu nama na deeggaru baay'eetu jira nama na deeggaru waliin fuuldirri kiyya ifatee waliin wal gorsine yoo feenes wali deebine akka barbaanne waliin taanee deemnaa jechuu kanaafuu ati namni ati dhaggeeffatu qabdu jiraate nama si jaalatu qofa dhaga'u qabda namni si jaalatu siisni gorsa yoo balleeste badii keetirraa if duuba deebi isin jaa namni sin jaalanne yoo gizee ati balleestu lellaa usee silaala jechuu gaafa ati boollabba seentemmoo sirraa dubbata gabbee akka waan ati siif yaadii sirraa dubbata gaafa ati boolla galte jechuu kanaafuu nama si jaalatu hojii deemi Duubaay illee dalagaaf deemte jijjiiramuuf deemte baankii maqaa keetiin banattee buuka qabattee deemte hojjattee